Tole, ashama, akkam jirtu barattoota koo kaayyooftuu biyya keessaaf biyya alaa? Nagaan koo bakka jirtanitti isin haa ga'u. Guyyaa har'aa jecha sagalee gabaabaa Afaan Oromoo kutaa lammaffaa qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Namoonni subscribe hin taasisiin, yerootti aanutti deebinee akka wal arginuuf subscribe taasisuun maatii ta'a. Namoota barnoonni kun ilaallatuuf immoo share taasisaa. Viidiyoon kun namoota baay'ee bira akka ga'uuf like gochuun keessan faayidaa guddaa qabdi. Namoonni barnootaaf nu argachuu barbaaddan gama Imo, WhatsAppii fi Telegramiitiin lakkoofsa armaan gadiitiin nuuf bilbiluu dandeessu. Kallattiimaan jecha sagalee gabaabaa guyyaa har'aatiif isinii qabannee kutaa lammaffaa kan waliin ilaallu ta'a. Yeroo darbe akkuma waliin ilaalle, jecha jechuun sagaleef sagaleen walitti ida'amanii yookiin sagaleef sagaleen walitti qindaa'ee kan argamuun jecha jenna jechuudha. Jechi bu'aa sagalee fi sagaleeti. Sagaleef sagaleen walitti qindaa'anii jecha nuuf kennu jechuudha. Asittis gaa jecha sagalee gabaabaa gaafannu, sagalee gabaabaa fi sagalee gabaabaatu walitti qindaa'ee jecha sagalee gabaabaa nuuf kennaa jennee turre. Asitti gaa caan dubbifamaadha. Dubbifamaan keenya kuni dubbachiiftuu tokko wajjiniin kan isheen teessee jirtu. Kanaaf sagalee akkamii qabdi? Sagalee gabaabaa qabdi jechuudha. Baanis dubbifamaadha. Dubbachiiftuu tokko qofaa wajjiniin taa'ee jira. Sababa kanaatiif sagalee gabaabaadha jechuudha. Gamanas kanneen jiranii sagalee gabaabaaf sagalee gabaabaadha jechuudha. Jara kana walitti finnee jecha sagalee gabaabaa arganna. Isaan kana mee isiniif dubbisaa adeemu. Coo ba, coba, coba. Goo da, goda, goda. Qaa re, qare, qare. Cii te, cite, cite. Fii xe, fixe, fixe. Ja ra, jara, jara. Qaa li, qali, qali. Qaa ra, qara, qara. Bii te, bite, bite. Asittis gaa haa laallu. Cite kan jettu barreessitu namni tokko isiniin jedhee, cite, cii barreeffattu, itti aansee tee. Egaa asittis akkaataan nuyi itti walitti finne kana wajjin wal fakkaatti. Cii jenne, sana booddee tee itti daballe, walitti finne, cite, cite. Fi xe, fixe, fixe. Ja ra, jara, jara. Boo ruu, boru, boru. Ja la, jala, jala. Haa re, hare, hare. Baa qa, baqa, baqa. Buu na, buna, buna. Amma gaa buna kan jettu barreessi yoo namni tokko isiniin jedhe, buna. Afaan keessan irratti sagalee lamatu walitti dhufa. Inni jalqaba maalidha? Buu. Inni itti aanu naa. Akkasi asittis kan nuyi waliin ilaalaa jirru buu jalqaba barreessine, naatti aansinee barreessine, walitti gaa buna jennee dubbisna jechuudha. Buna, buna. Haa te, hate, hate. Fi ra, fira, fira. Dii re, dire, dire. Duu ra, dura, dura. Fuu re, fure, fure. Baa re, bare, bare. Bii ra, bira, bira. Koo re, kore, kore. Goo sa, Gosa, gosa. Ji, ra, jira, jira. Ha, qa, haqa, haqa. Tu, me, tume, tume. Ci, re, cire, cire. Ku, te, kute, kute. Du, te, dute, dute. Go, la, gola, gola. Ha, fe, hafe, hafe. Cu, fe, cufe, cufe. Fa, la, fala, fala. Bu, le, bule, bule. Hi, ma, hima, hima. Nu, ma, numa, numa. Ga, le, gale, gale. Hi, me, hime, hime. Ku, ma, kuma, kuma. Ba, ga, baga, baga. Lo, la, lola, lola. Gu, be, gube, gube. Gu, ma, guma, guma. Ba, he, bahe, bahe. Ga, he, gahe, gahe. Jecha sagalee gabaabaa Afaan Oromoo kutaa tokkoffaaf kutaa lammaffaa waliin ilaalaa turre xumurreetu jirra. Jechi sagalee gabaabaa akkamitti akka inni barreeffamuu fi akkamitti akka inni dubbifamu waan guddoo hubattaniittu jedheen abdii guddaa isinirraatii qaba. Irra deebitanii shaakaluu hin dagatiina. Itti aansuun hima jechoota sagalee gabaabaa irraatii ijaaraman isiniif qabadhee waanan dhiyaadhuu fi kutaatti aanu hordofuu hin irraanfatiina. Nagaan naaf tura. Galatoomaa.